Salaamu alaikum. Hello. Oo. Dhugaa keessan. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa sheeka. Nagaa akkam fayyaami? Jirtan ishee anu arba ga jiraattanii ammallee rabbi sin nuuf haa jiraachisu umurii dheertuu haga jiru jireenyi biyya duniyaa bareeddu. Aamin aamin. Walumaanuu rabbi umurii nu haa dheeressu inshallah. Aboo nuti wallaahi rabbii jecha sin jaallannaa nu caala immoo rabbi sin haa jaallatu hojii keessan hojii Aamin. ikhlaasa rabbi sin haa taasisu. Aamin aamin Allahu aamin aamin. Rabbiin ati na jaalattuuf si haa jaalatu. Baarakallah jazaakallah khayra jazaa. Waanuma isiniin jennu hin qabnu barumsa gahaadha barumsa bareedaa bareedaa argachuu jira rabbi umurii keessan nuuf haa tursu biyya duniyaarra. Aamin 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 aamin. Akkasii eegaa immoo keessan argachuun mashaqqaa nutti taate. Ee nama jee nama namni ni isa. Alhamdulillah. Alhamdulillah adda carroo beekinii gaafin argadhe gaafii illee hedduun qabu. Ayyee. Egaa attaraawwii kana qophaa kiyyan salaata arabni kun masgiiduma bakka adda addaatti ijaaranii biraa deemu jarri ofii bakka biraa taa'u masgiidni kophaa dhaabbata kophaatti salaatuun jira masgiida akkami attaraawwiin ta'a kophaa salaatuun. Namuu hin jiruumi namni? Namuu hin jiru istirahaadhuma biratti masgiida ijaaranii jarri yeroo fedhan yeroo iidaa dhufu sana booda gara waggaatti hin deebi'anu qophaanuma kiyyan jama'allee taraawwiillee itti salaata. Allah. Ayyee. Ammas taanaan immoo kan hin jumu'aatti salaatu immoo xiqqoo narraa fageenya yeroo hedduu attaraawwii kanaatti deemuun natti ulfaata. Ayyee yoo kabiji jiru gartee humaa rakkoon jiru saraawiin sunnaa salaati masgiida san seenii kophaa ta'e salaattus waa takka rakkoon qabu. Masgiidni jumaa masgiidni jumaa akka jiru xiqqoo daqiiqaa 15 waan akkanaa narraa fagaataa yeroo hunda immoo dubbiin ammaa kunis egaa shorxaan kunis hin jirti biyya Saudii kana keessa. Kanuma keessa egaa qophaan biyya salaatuun jira taraawwii mee akkami? Taraawiin rakkoon qabu salaati. Feetu mana keetis salaatuu dandeessa. Masgiidattis yoo kophaa kee salaatte rakkoon qabu. Yoo masgiida carraa harkatte malee. Jechuun saw egaa sawaabni isaa kanuma masgiida jamaadhaan salaatanuun walitti dhiyaata jechuun jedha. Ee ati rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaan rabbi salawaatu rabbi islaamu alayhi egaa hanga guyyaa 3 jammaan gartee salaachisanii achi booda gartee Umar ibn Khattaab faan waan kana gad dhaabanii wanni godhanii rasuulli salaatee ni jira. Kanaafuu ati taraawiin hangas mara gartee wanni miti feetu mana keetitti salaatuu dandeessa. Sawaaba rabbii ni kataba inshaallah. Masha Allah jazakallah khairan. Ammas gaafii biraan qaba. Ayyee. Gaafii kan hin qabu araba tokko wajjin salaatu ture salaata magriibaati. Ayyee. Osoo salaannu salaata rakaa lamaan duraanii nagahumaan salaatee xumugeesse rakaa ka boodaa irratti hogga rukuu'ii ka xumuraa irratti jechuudha rukuu'ii deemee rukuu'iidhaa ol deebi'ee hogga silaa sami Allahu liman hamida jedhu Allahu akbar jedhee Ayyee. nagaama. Ani immoo kanuma narraa eegamu rabbanaa walakal hamdu jedhe inni garuu Allahu akbar jedhe malee sami Allahu liman hamida jenne. Aya. Achi booda hoggan isa tahayyaa xumuraa taa'ee salaamata ba'u sujuuda saawii godhiin jedheeniin. Ayyee. Sujuuda saawii godhi jennaan sila inni ol ka'eedhuma akka nama salaata deebisuutti arramatee indaganaa sujuuda bu'ee tahayyaa taa'ee salaamata bahe. Ani immoo akkasii miti ati ol ka'uu illee hin qabdu asumatti eega silaa utuu yaadatta taate osoo salaamata hin bahini sujuuda saawii goota erga immoo dagattee ol hin kaatu asumatti goota malee ol kaatee hin arramattu hin jedheeni. Eegasii immoo tahayyaan teessu hin jedheen akkam mee. Sirri namni gartee yoo dogongoree bikka gartee sami Allahu liman hamidaa sanii Allahu akbar jee inni immaa achumatti gizee salaata fixate sujuudu saawii godha malee wanni biraa irra hin jiru. Ayyee. Ol ka'iinsaa fi maalli Ol ka'uun dogongoranii qabu jechuudha. ol ka'uun qabu. Ol ka'uun qabu. Ayyee. Ol ka'uun qabu. Ammas immoo gaafii sadaffaa yoon dabaladhe zakaan birriin meeqarraa ba'a? Birrii meeqarraa ba'a zakaan? Akka biyya keenyaatti jechuudha. Birrii 55,000 ol fa'a. 55,000 gizee ta'e. Kuma takkarraa meeqatu ba'a ree? 55,000 afurtamiif qoodi. Kuma yoo afurtamiif qoodde mi'a fi guutuu akkasumatti. 1000 yoo 40f qoodde 1000 irraa 25 baaftaa jechuudha. Qarshii 25. Akkas jechuudha. Baarakallahu fiikum, jazakallahu khair. Gaafii hedduun qaba, garuu gammachuu keessa mataa keessan harkaa wal dhohitee jirti. Inshaallah yeroo biraan deebi'a. Haa. Jazaa keessa Jazakallah. Rabbi isin haa kaffala. Abshir habibi kiyya, inshaallah. Waa'ee nu godhaa jecha akka Rabbi soomana keenya irraa qeebalu, akka Rabbi nu milkeessu. Amiin, walumaa Rabbi Akka Rabbi soomana nurraa jaartii qeeba. Akka Rabbi jaartii nasiiba qabdu, ka imaana qabdu illee nutti kennu, sheeka. Ee, jaartii nagayaa Rabbi sitti haa kennu, faatee nagayaa inshaallah, ta'ee ta akhlaaq qabdu. Atillee nama akhlaaq qabu, nama gaarii Rabbi si haa godhu, gaarii Rabbi si haa kennu inshaallah. Baarakallahu fiikum, jazakallahu khairan. Umrii keessa Rabbi nu fadheeressu. Amiin, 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 galatoom inshaallah. Sheekha, yoo jaartii tiyya yooniif salaata taraawii booda hanga sa'aa 8 waa irraa laalladhe, rakkoo ni qaba? Maal irraa laallata? Maal naan galle. Salaamu alaikum. Akkam jechuu feeteeti? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Muraad, maal jechuu feeteeti? Waa irraa laalladhee tun. Barreessime. Ah, salaamu alaikum, dhiyaadhu abba. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, sheekh? Nagaa, fayyaame. Jersanii, baga Rabbiin ittiin isin ga'e. Harmaan dara isin qubna amma ta'u guutuu isin barbaadaa jira. Eh, wallahi dhuga, abshir. Gaafiin qaba, sheekh. Ayyee. Gaafiin tiyya, obboleessa jaarsa obboleettii tiyyaatu akkuma maallaqa tokko kan biyya Arabaatti kan hin jiru hawaalaa irraa kafaleen du'e. Hawaalaa? Narraa kafaleen du'e. Narraa kafalee? Ee, narraa kafalee, riyaala 2000 narraa kafaleen du'e, beektaa inni. Meerra deebi. Maallaqa narraa kafalee. Sirraa kafalee. Jaarsi obboleettii tiyya. Ayyee. Eeyyee. Ayyee, duboo. Achumaani du'e. Ni du'e. Du'ee jiree. Haa. Rabbi raamtaa godhuuf, ayyee. Tiyyaafin kennee, akkami asirratti mee? Eenyuuf kennite? Obboleettii tiyyaafin kenne, warra isaa. Oo, warri isaa ilmoo qaba? Ilmoo lama qabdiife. Ilmoo lama qabdiif. Obboleettii teeti? Ta inni fuudhe. Obboleettii tiyya. Obboleettii tiyya. Riyaala 2000 kan inni sirraa kafale. Irraa kafalee, ana immoo garuu hundan kafallee, 500,000 kenneefi. Isii kana irratti akkamii? Cufa ofirraa baasi. Dirqama warra isaaniitti kan Warra ittiidhaa kennuudhaan qaba. Yataamumaaf kennite. Ayyee. Guutuu kanniif ree, maallaqa yataamaati wanni kun, sitti akkanaaf 500 haftellee kanniif. Haa kennu moo warra yataamaa sanii kennuudhaaf gaariidha? Yataamaan ta'isii misiinuu yataamaa lama keessiitii ilmaan. Asii ta'e ilmaan. Isi isarra dhalteemi. Isarraa dhaltee haa ilmaan. Khalaas. Kasaya. Kanniif, irraa baasi. Asaa. Kanniif, kanniif. Ayyee. Akkas. Wayi rakkoo qabaa booda maaliif maatii warra maatiitiin kenninii, maatii isaa, maatii ijoollee isaanii warra abbaatu guddisaa jedhanii jechuun akka jirti, beekta. Warra abbaa guddisaa. Eenyu guddisa ijoollee? Ijoollee eenyu, ijoollee eenyu bira jirti? Ijoolleen amma ittiidhaaf itti bireetti, ittiin warra jaarsaa jirti ammallee. Waan kana gaachii warra jiru, ulamaa ishii jirtuu fi manguddoo wajji mari'adha. Ayyee. Akkas akkas godhi, inshaallah.